Qaanii kaa sirraa qaanfachuu. Duratti seente. Waa hundi gaa ni dhufani dabra ka bakkatti hafu hin jiru jechuudha. Daatar. Har'a kunoo akkanatti teenya waliinis tattaphataa jirra jechuudha. Hedduu na jajaa jirti. Anillee hanga if biraa na ariitutti natti jirti. Hin sodaatin. Hin sodaatin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu daawwattootaaf hordoftoota keenya, shamaa akkam jirtu? Bakka jirtan nageenyi rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jecha har'as deebine jira. Kunoo mana Feerusaa jira har'aan tana. Feerusaa, akkam jirta? Lamaan jiru. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaaf kabajamtoota keenya, bakka jiraattan isiniin jecha salaamtaan teenya ta'onnee irraa kaate lagaaf gaara qaxxaamurtee isin har'a qabdi isiniin jecha, warreen amantaa islaamaa qabdanis, warreen amantaa kiristaanaa qabdanis, warreen waaqeffataatis hundi keessanuu nageenya rabbi isin biraa jiraatu jecha. Gaa har'a numaaf miidiyaan ziyaaraa nu bira dhufee akkas egaa arafeellee manan jiru, arafee hangammaa hin dhabne. Yeroon tun halkanii, amma yeroo tana halkanii jirra. Akkas egaa galgala jirra. Sa'aa meeqa? Sa'aa meeqa? 6. Sa'a 6. If dura wayii waa taanuu sin gaafanne, eenyuuf akkanatti fuudha wayii waatu jirsu. Anuu si gaafanne walii si gaafachuu. Egaa eessa qotisii jechuuf hin deemu, if dura wayii waa tas seentee jirti. Waan gaarii goote, mee itti fufi, ayyee si afaan ittiin qabu. Khalaas, ayyee, itti fufeetis na gaafadhu. Ati na gaafattuun fedhaamu. Egaa ati na gaafadhu. Walumaan eegu jirraa isa. Galgala walumaan eegu jirra. Bareedaadha. Asuma tatteenyeetuma isa gaxee eegu jirra. Bilbilaan illee bilbilli isaa hawwalliidha. Dalagaaf beekaa ganama. Amma gaa bilbila isaa guyyaa bilbillee hojjaa seenee dalaga jira mire innis. Anis dalagaa irraa hin dhufaa mire. Kanaafuu gaa amma kunoo nin dhufaa jee, hanqammaa walumaan eeynee dhabne. Kanumaatu baranillee na barbaachise. Keessummaa mana jirtu namni tokko gumana jiraate namatti ulfaata. Nama atis nama manguddoodha, manguddoo teenya. Dhugaa. Silaa dhufuma qaba. Gaa akkati dhuftullee quban qabu. Ammoo walumaan eeynee dhabne. Gaa amma arraawuu bar kophaa buluuf hin deema natti fakkaata. Na rakkoon qabu, maaliif dalagaa yoo taate namni dalagu malee waan jiraatu. Ni bubbulaa beete, dalagaa isaa san gisee hedduu bulaa beete. Ayyee. Duraan illee nama bulaa, amma gaa eega galee deebi'e kana gaa hedduu mashquula kiyyaaf jecha daadarkaa tiyyaachaa dalagaa ammatti deebi'ee malee yaamanii. Ayyee. Uummanni yaamee ammatti deebi'eeti, deebinaan illee gaa duraanis nama bubbula. Ayyee. Turee eega bubbuluu eegale gara amataatiif deema. Akkasii kalaas ka'ati, inshaallah khayriidha. Dalagumaatu isa qabe faadha. Uummanni san beeytee hedduu gadi hin dhiisu. Gizee gartee taa'anii yamaniin gaa ni qamaatiime. Gizee kanallee bishaan ergatanii, maal ergatanii, ni ergatanii. Kanumaaf gaa nuti duraanuu akkuma beekamne kadamtuudha mire. Rabbi nurraa jijjiira. Rabbi nurraa jijjiiru. Kadamaa tana rabbi, kadamaa namaa tana rabbi nurraa jijjiiru sanumaa fi yoo inni galellee jala bilbilaniiti hojjaniin gizee takka takkaasi. Ayyee. Khalaas, sanumaaf bubbula bakka dalagaa isaa sanii, sanumaaf hin baranillee qaanfadheetumaan gaa. Yaani sirraa qaanfachuu. Duratti seen. Hayyamtu sirraa qabu, wamtuu isinirraa qabu isin lachuutu inshaallah khayriidha. Bareedaadha. Anis ammaa ka Eega guyyaa gaa mana kana na fiddee atis hin deebine isinitti hin jechuudha. deebine, isinuma laaluuf hin dhufe. Dalagaa irra jiraannaan rakkoo takka illee hin qabu, wanti las shaaddaanii miti. Dalagaalee dalagaa firii ta'e gartee milkii riskii gurguddoo qabdu isaaf haa godhu, tanallee irraa nu haa jijjiiru. Inshaallah khayriidhaan jaamee itti deebi bakkumaan irraa si dhorke kana. Amma yalaa kochiiftee ba. Akkamitti? Yalaa kochiistee ba. Amma hordoftoonni yeroo hedduu si yaadanii Egaa hordoftoota keenya, amma gaa gara keetis deebi'uun ni mala beektee, yoon fedhellee gara isaarraa utaalee gara keetis deebi'uunis ni mala. Atilleen gaa asumaan si galatoonfatuu, hordoftoota wajjin si galatoonfatuu fedheeti. Egaa akkanatti bu'aa bahii hedduu nu wajjin baatee laffaatee hedduu nu wajjin laffaatee, anarratti illee laffaatee, egaa laffaatiin teetillee lafatti osoo sirnaan hafin gartee nutillee walitti nu deebistee, walitti deebi'uu biraanillee akkasittillee si harkattillee ta'ee na gubbaa teessee rakkoo dila san hunda hammalatuu keetiif galata gurguddaa gartee rabbii jazaa si haa kafaluu. Asumaan ammas amma durallee jeetiin jira, irra deebiidhaan gartee siin jechuu barbaadeeti, galatoomii. Namni akka keetii kun zabana ammaa kana keessatti, zabana amma jiru kana keessa namni akka keetii hin argamu. Barbaada yoo ta'e malee hin argamu. Hedduun ajajin kaa. Hedduun ajajin. Laal Hedduun ajajin. Maaliif beeki waan tokko gurraa gammaddee gammachuudha nuufi gurraa gammaddee irraa waan gaarii irraa agarte nama tokko ibsachuun fuula hordoftootaa duratti fi fuula kee durattis osoo hin taane bakka biraa yoon saahibban kiyya bira dhaqe illee beeki waan akkanaa yoon kaase heddumaan si dubbadhaa beekadhu. Asumaayyoon gaa hamii kana keessa si fidellee gaa dhiifama siin jechaa gaa waa si namanne gaaruma keetiin hime tola keetiin hime. Akkas egaa waan gartee obboleessi wajjin dhalatan namaaf hin taane waan gartee yoo gaa keessachi kun egaa ahli rahimni keetuu hangana sirratti laffa'uu yookaan bakka gartee fayyaa tanaa yoo sirra laffa'ellee gara bultii kanaan beekee yoo fedhan sirratti hin laffa'an ta'a. Yoo fedhan na deeggaranii dantaa isaaniiti dantaa isaati gurbaanii dhiisu nurraa jechuuf hammalaa beekee warri ammaan tana silaa gaafa gartee ati akkasin nudduu teessu san nudduu dhufanii haasawaa keenya gatta'anii haasawan taate yookaan gara isaa goraniiti isaan dhiise firraa jedhaniini yookaan immoo gara kiyya goraniiti gara kiyyaan dhiisi hin barbaannu nuti warruma kana bultuma gurbaa kanaatu dhiiftee jiraachuu yoo hiree ta'e mokkorachuus yoo yaa jechuuf hammalaa beektee warri. Kanaaf gaawaa warri namaa wajjin hin rakkanne ati hedduu rakkoo nu wajjin hin dabarsite. Kanaafin galata kee fuula hordoftoota duratti ibsachuu barbaade malee anilleen waan biraatiif miti. Akkas egaa atilleen wanni ati dalayduu fi wanni ati dubbattulleen gartee firii siif haa taatu. Bakka deemtu keessatti gartee hamtuun sin arkini. Adeemaan adeemsa hamaatii fi dubbataan arraata hamaa sin arkini. Egaa gartee ka ijaan nama laalee gartee ijisa hamtuuttis rabbi sirra haa qabu. Akkas egaa adawwiin tee cilee bishaan buute jenne. Riskii teetillee gartee riskii bakka qabdu gartee riskii namni keenya hogguu kadhatu gaafa duraa manguddoon teenya maal jedhanii beekta? Hogguu rabbi kadhatan ta'anii riskii naafa rabbis ni haa kennu jedhan. Tasi jala hin deemne. Tasi jala hin deemne hin deddeemne. Naafni bakka taa'ami riskii naafa san rabbis haa kennuun jaa. Akkas egaa ilmaan keetillee ilmaan diinii fi duniyaa irratti illee irraa gartee atis irraa fayyadamtee isaanis irraa fayyadaman rabbi siif haa godhu. Bultii teetillee akkasumatti gartee hooyii fi haayaa malee gartee hi'iin isin keessatti hin argamini. Inshaallah gamtu isin irraa qabu isin faana dhaabbadhe natti fakkaata. Dhiifama. Hamtu sirraa qabu ayyee rakkoo hin qabu maaliif har'a guyyaan guyyuma keenya. Guyyaa keenya. Guyyaa keenya akka ollaan kun hosii ta'ee jira egaa. Amma ollaan bareedaadha. Amma dura ijaan bananne. Ijaan bananne ati namaan soogiddarraa fudhadhu manni keessanillee na biraa mere. Akkaan soogidda yoon dhabe soogidda walirraa fudhaa namni keenya biyyatti. Ibidda walirraa fudhanne yoo jenne ibidda gaama magaalaa jirra waan ta'eef. Soogidda walirraa qicatuunis jira barbaree walirraa qicatuun jira yaani waa hedduu jira hawaajaa maal waan akkasiiti jira. Waan akkasii saniif gaa amma ollaa akkasii nin qabaa ganaa wal baradhaani silaa wanni hundinuu magaalaa jirti namni akkasii waliin bu'un jiru gad deemanii yoo 100 xiqqishoo yamanii tanaan bitanuu nama bitamti. Kanaaf gaa inshaallah namni suuta suuta wal barata ammumaan tanatti gaa korree hin dhalchiifnu. Ammumatti ol seennee ammuma wal barannaan hin danda'amtu. Akkas egaa inshaallah kheyrii rabbi haa godhu anallee nama gaarii rabbi haa godhu nama ollaaf tolu nama sabaaf tolu anallee nama akkasii rabbi haa godhu ollaa kiyyallee gartee nama naaf tolu warra sabaaf tolu rabbi haa godhu inshaallah nutillee nama baratu rabbi nu haa godhu gaa hamtuu dila san hundaa'uu na gorsitee waan in dabarse san hunda laffaatii gartee hedduu naa wajjiin laffaatee waanin an gartee keessa gale san hundaa keessaa na deebistee yaani aaruma isaatiin na godhan illee niin fuudhaa maalii dhalaa olii gaxoo san tokko sana godhe san hunda keessaa na deebistee ammallee anilleen gara biraatitti gaa hinaaffaadhaan gara biraatti utaalee san hunda keessaa atilleen laga hunda buutee laga kaanii kaan buutee rakkoo rakkattuu bal'attuu ati dinagdee teetiin garayyuu dhaabbattee akkasitti gartee na cinaa dhaabbatuu saniif beeku namni rakkoon xiqqoo hin qabdu beekadhu gosa dhufte. Inni xiqqoo hin qabdu duuba. Rakkoon xiqqoo hin qabdu. Haga sanis suma rakkifti. Haga sanitti ani si rakkisee mana san keessatti akkasitti daadarkaa san hunda anuu maalayyaa taniin onlaayina gubbatti gartee nagarsiiftanii miti. Taniin lafa si godhee irra guddoodha amma hordoftoonni illee hangasuma arge malee taniin ani si godhee irra guddoo beekadhu. Hirriiba kee dhabdee irra caalaa hirriiba kee dhabdee namni rafu malee normaala ta'ee lafaa ka'eetu hin jiraatu. Akkasii inshaallah egaa hordoftoonni kiyya egaa asumaan isallee naa galatoomfadhaadhaan isiniin jaa isinillee naa Amma galatoomaadhaan hamtu isiniin sirraa jaa. qabu hedduu na jajjaan ammaan tana yeroon akkana si bira dhufe ammaas gammachuu matee harkoo haala keessa jirtu kana sirraa hawwachuu fi ammallee kunoo si kunoo mannis wal bira jira. Inshaallah mee waan keessa jirtu laaluuf malee akka akkana godhattuufis hin dhufne takka qaban duraa siima. Maaliif? Ani immoo gammachuu keetiin akkana godhadha. Maaliif ati na bira dhuftee? Hamtu sirraa qabu ammallee isaa gammachiisu. Kanaafin siin jaa maaliif egaa hordoftoota keenya kunoo har'aa dhufnee jirra Feerusaa bira jirra. Feerusaa egaa kaleessaas walumaan hubachaa turre haala keessa turre jechuudha. Guyyoota hanga dabre kana keessa daadarkoota waliin keessa turre hundi keenya waliin quba qabna alhamdulillahi. Waa hundi gaa ni dhufa ni dabra ka bakkatti hafu hin jiru jechuudha. Daadarkaa san keessaa kunne har'a kunoo akkanatti teenye waliinis tattaphataa jirra jechuudha. Hedduu na jajaa jirti. Anillee hanga if biraa na ariitutti natti jirti. Hin sodaatin. Hin sodaatin. Kanaaf tarii waan kun gaa isintu beeka anis kana caalatti waan dubbadhu hanga na wallaalchiftuuti. Ammallee taphasumaaf hin dhiisaa waan jiru hin beeku har'aan tana har'a haasa na dhorkattee jirta narra jabaattee koo. Sin dhorkanne. Sin dhorkanne haasawa bal'aadha qabda. Ayyee. Yoo gaatti dabriyatummaan gartee tattaphachiise uummatallee hokkofalchiisette malee. Akkas egaa isaanillee maatii guutuu gartee maatii isaatii fi isallee akkanaa eebbiftaniin asumaan dhiifama wajjin isin gaafadha. Maaliif isin amma nu bira gartan malee isa yaani onlaayina gubbatti yookaan YouTube gubbatti yookaan agartan malee hangam takka inni kun gaariidha hangam takka inni kun hamaadha qaamaa yoo wajji teessan adda baafattan malee akkanatti adda baafachuu hin dandeessanii garuu gizeen qaamaan wajji taa'u nama gaariidha dhugaa nama gaariidha. Nama gaarii jeetiin akka mataa kiyyaatittan bakka guddoo sii kanna jeetiin obboleessa kiyya kanii wajjin dhaladheewu akkatti bakka hin kannineef natti fakkaata. Inshaallah Wanti sirraa qabu. Bakka obboleessaatii fi bakka haadhaa fi abbaa naa buutee guduunfaan inni na guduunfeewu guyyaan hin gale. Egaa isin dura qabuun ni qabnee hanga tokko isaa qabnee jirra. Guduunfaan isaan na dura qabanuu maashaallah isin dura qabnee jira isin dura qaban ogguun jee niin dogoggoreetiin jira dhiifama. Guduunfaan isaan na guduunfanuu guduunfaa xiqqoo miti akka nama mana haadhaatirraa mana ifiitti gala deemuutitti adda addaa waan adda addaa guduunfanii wanni takka hin hafne aannan shaa'iitiin hawajaan disti godhadhuun buna maaliin isiniin jaa soogiddi illee irraa namni silaa soogiddaatu irra xiqqashaa rakishaati. Soogiddi illee irraa hafne maaliin isinii hima daqiiqaa zayitii maal ruuza paastaa makoroonaa maal maal akkasitti gaa waan hedduu naan gaggeesse makiinaa guuteetuma naan galche yoo xiqqaate waan takka takka waan xiqqishoo takka isin dura qaqqabne natti fakkaata daqiiqaa kintaala shorreessine isin dura hin qabnu waan ta'eef akkasiin isinin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya asumaan naa eebbisaan isinin jaa egaa hanga viidiyoo akkamiin ja'a hanga viidiyoo biraa Amma na qabannee hedduu ol babaasuu jirta. Hanga viidiyoo biraa qabannee isinii deebinutti nagaan nu jiraadhaadha ulfaadhaa wayyamaadha rabbiin gartee bakka guddoo isinii haa kennu isiniin jaa baay baay. Baay isaanillee waliin naa eebbisaan isiniin jaanillee namtu isinirraa.